Singiro ko waji ko besin na so kana Dubai yan te marsi fakat. Iko ani si suman gere ba? Baru Dubai na tiya da habibi. Tiya da ni ko. Dubai na tiya. Mate. Baru Dubai na tiya sa abdi ba ko tiya sa Dubai ha. Na tiya sa. Oh, ko sa sisi sa wala sa rakas mo kan tiap sina. Kuda ambo ni na tiya sa da kana ko sa da. Nega kan wasi tu kulakan. Waan iddoo baay'ee na dhibe keessaa maanni seetan sodaan ganniin Dubaayin deemu sodaatte keessaa waa tokko ture. Innis obboleettiin keenya ganniin dhugaa ijoollee baasuudhaaf yoomillee taanaan duubatti kan hin jenne ture. Akkuma waliin argaa waliin dhagaa oollu kana obboleettiin keenya kun ijoolleedhaaf baay'ee amma humna aarsaa kaffalaa turte. Ijoollee duute akkasuma ijoollee gola hormaa keessatti rakkoo garaagaraa keessa jiraniif sagalee kan taatu akkasuma immoo warroota qarshii dhoowwataniif illee sagalee kan taatu waan baay'eedhaaf shamarran keenyaaf kan dubbachaa turte obboleettiin kun. Nagaan koo kan jaalalaa kabajaa bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Nagaa koo isin gaafachuu inni irraanfanne hordoftoota chaanaalii kooti anaa dhufuu baga nagaadhaan dhuftan like share godhaa koottaa ol seenaa. Ganni maalirra jirti eessa jirti biyya geesseerti jettanii gaaffii danuu kan na gaggaafattan obboleettiin keenya ganniin ani irree gara Dubaayin deemtise garuu gara Dubaayin akka hin deemne afaan shirraayyuu baay'ee waan baay'een dhagechaa. Micaawwan kun akka ishiin Dubaayin deemne wanti ishii godhe maal inni seetan najjeesu jette eenyutu ajjeesa Oromoon najjeesa jette Oromoo isaan kam isaan kaleessaa waan dabaa hojjetan yookaaniif immoo ijoollee keenya shamarranii gubbaarratti shira xaxan waggaa dhugaa baasuudhaaf ganniin kaattu sana jecha. Dhugaa dhaloota baay'ee baasuudhaaf obboleettiin keenya ganniin baay'ee kan aarsaa gootudha. Isaan kana sodaattee lakki gara biyya koon galaitte. Biyya koos Itoophiyaa galuudhaafis waan baay'ee na gaafatetti. Dhugaa baay'ee tokkocha waan baay'ee na gaafata. Qophii hin qabu jette. Namoonni baay'een immoo si garee gaarraa birrii walitti si buufna edhoon isheen garuu lakki hin barbaadu jette. Imimmaan ishii kana yeroo ishiin dhangalaaftu wajjin imimmaan koo dhangalaase jechaadha. Yaa shamarran keenya jarri kun gaafa isaan siin galchan hin beektani. Gaafa isaan gara biyyaa si imalchiisan hin beektani. Garuu of eeggannoo baay'ee godhadhaa jechaadha. Keessattuu wantoota sin barbaachisu yeroo yeroodhaan bitadhaa. Gaafa kontiraata keessa fixxanii waggaa lamaan keessa fixutti jirtan yeroo yeroodhaan yookaaniif ajajadhaa fichisiifadhaa yookaaniif immoo harka duwwaa akka hin galleef jechaadha waan adda addaatti akkaataa adda addaatiin tabaabaraatti qoqopheeffadhaa tasa qabdee sin gashite jechaadha. Innaa ganni waan baay'ee nagaddisiisu keessaa inni tokko maanni seetan kaayyoo ishii silaa hojjechuu barbaade kaayyoo ishii silaa biyya guddattitti illee darbuudhaaf kaayyoo qabdi obboleettiin kun yaa'u hin taane jarittiin miccirtee gara biyyaatti darbite jirti. Egaa fayyaa ta'uu nu hin gaammoo waan hundumarra kan caalu namni tokko gaafa fayyaa qabaate waan kamoo ta'een hojjetata bakka barbaadeeyyuu taa'e. Garuu gaafa waan yaadde tokko bira hin geenye immoo bakka keessi cannaqaa qophii otoo hin qabaanne jechaadha. Maatii ofiitti galuudhaaf qophii otoo hin qabaanne baay'ee keessi ishii gammachuun qabu ture. Gammachuun qabu ganniin galuudhaaf. Dubaayitti darbuudhaafis keessi ishii gammachuu hin qabu ture. Namoonni baay'een lakki ganniin gara Dubaayitti dabartii Dubaayin deemtii jettu. Dubaay akka hin deemne afaan shirra dhageessaniitu. Dubaay akka hin deemne rakkoo Dubaay keessatti taa'aa jiru kun borullee narra gahuu danda'a jettee shakkitee jirti. Sababiin isaa obboleettii keenya in yaadattu yoo ta'e qabbanee kan jedhamtu mucattii dhalattu shawaa aana jalduu jala kan jirtu jechaadha. Amma ammaatti dhugaa sana baasuudhaaf jecha micayyoo duute sanaaf jechaadha. Gannee waan baay'ee jibbamte dhaloota baay'eetiin jibbamte dhugaan kun haa ba'u micayyoon duute kun dhugaan ishii haa ba'u jettee yeroo dubbatte. Arram ganniin otoo tarkaanfattee gara Dubaay seente immoo rakkoo guddaatu irra gahuu danda'a. Micayyoon tun dhugaa baasuudhaaf kaatte. Garuu isaan immoo dhugaa warri dhugaa namaa awwaalan warri dhiiga namaa homaa itti fakkaanne immoo arra deebi'anii jabduu tana gannii tanallee miidhuu danda'u jechaadha. Ajjeesuu qofa osoo hin taane beektu miti waan baay'eedhaan balbala namatti cuccufuu dandeessi namni wanti ishiin hin goone hin jiru jechaadha. Kanaafiyyuu obboleettii keenya dhugaa biyyatti galuu ishii baay'ee dasna jedhee gara biyyaa galuun gaariidha. Qophii yoo dhabduyyuu malee hamma tokko uffata ishii bibbitattee jirti. Viidiyoo ishii tokko argee tanan imimmaan ishii dhankal gootee boosse. Umaa miti dammosuma xiqqoo dhoowwata saniif imimmaan ishii dhankal gootee boossi.
yaa uumaa miti kan waggaa meeqa dhabu jira. Mucayyoon tokko waggaa 4 dhabde. Waggaa afur diirasii dhoowwatanii gara biyyaa ishii gashan. Isayyuu akkaataa ittiin mucayyoo sana gashan ana qofatu beeka. Mucayyoo sana akkaataa ittiin gashan ishiin bilbila qabdi turte. Innaa bilbila sanaan gaafa ishiin nu dubbistu akka gara biyyaa ishiin galtuuf ijoolletti himnee fi ijoolleen taaskii erganii fi dhaqanii baasanii mucayyoo sana birrii argachuu hin dandeessu waan ta'eef gara biyyaa bichaa galtuuf biiroo bira geessanii biiroon immoo gara biyyaa ishii gasheechaadha. Harka ishii duwwaa waggaa 4 hojjette farankaa takkitti otoon argatiin dhugaa waaqayyo sumuuni otoon argatiin gara biyya ishii galte. Amma galata waaqayyo mucayyoo sun Dubaay jirti. Dubaay hojjetachaa jirti. Yaa'u namatti dhagaama gaafa waggaa 4 hojjetanii kisaaraa seessa seenan waan baay'eetu namatti dhagaama jechaadha. Mucayyoo sana otoo sagalee ishaas tokkoon viidiyoo siniif dhiyeessee siniif fide waan ishiin keessa dabarte jechaadha. Kanaaf waan akkasii jira. Waggaa 4tu hin dhabu maallaqa ofii. An waggaa 1tu hin dhabu. Kan ji'a 3 kun immoo ji'a 3 isaatiisallee guyyaan takka biyya Arabaa keessatti hojjetanii dabarsan jecha dhiiga ofii gadi dhangalaasanii fidu bara. Dhaabbannee ho'aa qorra dandeenye ho'a isaanii dandeenye dafqa tokkaatiin nurra gadi citoota jechaadha. Kanaaf uumaa miti jennaan gannii teenyanii gara biyyaa galuutu ishiidhaaf salphaadha. Sababiin isaa Dubaay kun shakkisiisa waan ta'eef. Shakkisiisa. Namni dhugaa dubbatu immoo gaafa dhugaarra dhaabatee dhugaa dubbatu hin jaallatamu. Mee ilaala dhaloota dhugaa dubbatan duukaa dhaloonni hin jiran. Dhaloota immoo waanuma sobaa kana duukaa dubbatan immoo duukaa jiru. Kanaaf wantoota akkasii kanas hin jedha. Dhaloota dhugaa dubbatan duukaa waan hin jirreef mucayyoo kana miidhuu danda'u gara biyya ishee galtu. Waan ittiin jiraattu nabdu ishiin illee imalli ishee dhugaa awwii ishee karoorri ishee yaanni ishee egaa gara biyyatti guddateetti illee darbuudhaaf karoora qabdi. Karoorichi ta'uu dide inni rabbirraa yoo namaa ta'e malee waan tokko yaannedha karoorsineedhaaf bira ga'uu hin dandeenyu. Inni kaayyoo waaqayyo jedhee waan yaannee waan karoorsinee waan goonuu hundumattuu milkaa'uu dandeenya siniin jedha. Hordoftoota chaanaalii kooti waan na dhaggeeffattaniif hedduu takka galatoomaa. Ganni gara Itoophiyaa galti malee gara Dubaay waan imaltu miti siniin jechuu barbaada. Galuun diddoo ammayyuu waan ishirraan argine gara biyya ishii sokkuu hin diddu Itoophiyaadha ishiin siniin jedha. Dubaayitti waan dabartu miti. Shakkii kana of keessaa waan qabduuf egaa sagalee ishee akkuma dhaggeeffattan shakkii qabdi. Amma shakkii qabaatte immoo gara biyya ishii galuu dandeessi. Akkasii siniin jedha. Hedduu takka galatooma. Like share godhaa siniin jedha. Komentii keessa yaada keessaniif immoo hedduu takka galatoomaa. Naaf jiraadha waggaa kuma siniin jedha. Warra rakkatanillee walaa garee gaaruu siniin jedha. Yeroo gaarii qabaadha. Bye bye. Turtii gaarii. Ciao.